Sii haa. Si dhawan. Canjii. Yaaddoo yaammatta. Zeen hin deeme yaaddoo An yaammatta. jecha naan hin jedhin. Yaaddoo yaammachuu Hin deemta. beeksi. Weera kanarraa Hin gabdee osoo ba'u, mataa hin kan ba'u. sibiilaan adda sin baasne. Harka gad deebisi. An dhalaadha jeen isa kabaju Mana jira. kee jirta wallahi sibiilaan mataa bakka lama si godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh hordoftootaa fi daawwattoota kiyya akkam jirtu ani gaa nagaan qaba alhamdulillah akkuma agartanii kunoo manuma kiyyaan jira. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya dhiyoo tana hedduu hedduu hedduun badee garuu deebi'eetiin ture viidiyoo dheengadda isinii gad lakkisi irratti illee isin himeen ture akkaan badee fi akkaan deebi'ee. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya dhugaa dubbachuudhaaf agartanii turtan jeetii yaadaa viidiyoo Umayri gad lakkisee sababa micoo takkaatiin mana yaaddoo dhaqee micoon geenetiyya mana kiyya turte waan isaan wali biyya taaniif jecha mana isaati galtee sababa isiidhaan mana yaaddootti deebi'ee jechuun mana yaaddootti deebi'ee mana yaaddootiin jira guyyaa 2 akkana mana yaaddootiin ture. Edammoo Umayr achi dhufee jechuu achirraa tumee uleedhaan asin na deebise jechuu mana kiyya kanatti. Yaani yeroo san osoo waan biraatiif hin tahin bakka kabajeetumaan jala deemee jechuudha. Na tumeellee asin na deebisuu hin danda'u. Garuu immoo isa kabajaafin jala deemee akkuma isinuu agartan jechuudha. Umayri agartanii turtan haasaa keessatti dhaga'uun ooltan jeetii yaada viidiyoo duraa irratti micoo na bira turte asitti jechuu janajjanee wajji haasee waa'ee jaalalaatti haasee micoo waa meeqa jeeni sababa sanii micoon mana kanaa deemuu dandeesse yaaddoo barbaaddee obboleessa kiyyattee bira galuu dandeesse. Dheengadda waa'ee san hundaa micoon naa himtee akkana akkana jettee eega siillee kophatti waa hunda naa himte jechuu micoon. Akka inni janajjanee fi akka inni itti haasa'ee fi waa hundaa waan inni jeen guututti takka takkaan lafa keessee naa himtee jechuu micoon. Leelloo micoon osoo namaa as keessa ture taate naafuun himtu garuu immoo micoon haaraya amma dhuftee kijiba hin beeytu lallaaqqatuu hin beeytu waan takka hin beeytu. Saniif jecha dhugaa jirtu guutuu naaf himtee jechuu akkuma obboleettii siin na laaltee. So guyyaa san wal lolleetiin achitti adda deemne anaaf Umayri eda achitti deebi'ee jechuu kottu mana keetii galii maal mana yaaddootii gootaa jee achitti yaa'ii na godhee uleenillee na tumee haay na godhee asin na deebise hordoftootaaf daawwattoota kee isinillee ragaatti ta'a jechuudha. Ani hedduun isa kabaja hedduun jaaladha nama dhugaati jeetiin isa kana jaaladhee ture akka dhugatti yaani dhugaan onnee irraa jaaladhe inni immoo deebi'ee inni telefoonaan dhalaa janajjanu gahuufii dadhabee micoo na bira jirtu itti haasee waa'ee jaalalaa gaafatee jechuudha. Kanaaf anis nama kanaa kana arguus hin barbaadu ganaa jaaladhees amanuus hin danda'u akka duraanittis jaalachuu hin danda'u kanaafuu narraa fagaadhu Umeer jeetiin itti himee jira. Hordoftootaaf daawwattoota kiyya garuu na dhaga'uu hin dandeenye inni edaa amma eegaa isin na galchee kutee hin dhufne jechuun. Amma nin dhufaa dhufutti hin jira mana jirtaan jee narra dawwale saniif hin kaameraa banadhee kaa'ee jechuun. Leennoo ani isaan dubbachuu hin barbaadu mana keessa akka dhufu hin barbaadu itti himeetiin jira. Immoo nin dhufaa nin dhufaa nin dhufee mana jiraatte naan jee ture. Waan inni dawwalu maal laalla ani immoo akka na bira dhufuu fi akka na dubbatuu fi ija isaatillee arguu hin barbaadu dhiira baalagee hin barbaadu Umeeri baalageedha. Kanaafuu hordoftootaaf daawwattoota kiyya kaameraa kiyya banadheetiin taa'ee isa eegaa waan inni jedhu waliin laallaa jechuudha. Akkas hordoftootaaf daawwattoota kiyya dhufu jira. Ammallee narra dawwalu jira gizee lama musa jalaan kaasne akka inni yaani aaree hafuufan jalaa bilbilallee jalaan kaasne garuu immoo dhufutti hin jira. Minaa minjee risaalaa hunda naa barreessuu jira. Mee haa dhufu gizee inni dhufee waliin laalla hordoftoota kiyya. Mee isin akkam jettan dhiira baalagee jechuun nama takka irratti onnee takkaan nama jaalachuu hin dandeenye ka deemee nama janajjanu dhalaa taanii taan janajjanu san hundi hanqattee fi ka bilbilaan janajjanu san hundi ga'uufii dadhabee deebi'ee micoo dhalaa ta keessummaa tana bira jirtuun sin jaaladha gaafa ja'uun waa meeqa gaafa inni itti haasa'u an akkamittin deebi'ee isa amanee waliin jiraadha akkamittin isa amanee jaaladha deebi'e akkamittin isa kana amanee jaalala qulqulluu duraanii sana akkamittiin kennuufii danda'a. Namni takka hanguma gartee si jaalatu jabeeffadhu malee erga jaalala san booressite sin jaalladha minaamin jaalala jala fiiguun waan takka faayidaa hin qabu. Hordoftootaaf daawwattoota kiyya kanaafuu an Umeeri amma booda hin fedhus hin barbaadus argullee hin barbaadu dhagahullee hin barbaadu Umeeri dhiira baalageedhaan tokkumaan duraan yaanii nama kabajaa qabu nama dhugaa nama jaalala beeku nama dhugaa beeku jeetiin jaaladhe itti if kennee bakka nama hundaa ol isa caalchisee laalee nama hundaa ol isa kabajee jaalala dhugaa kanneefi jaalala qulqulluu kanneefi kan inni nama takka irratti hin janajjanne nama takka irratti hattaa salaamtaa dhiiraaf hin deebisu an kabajaa isaa jechuudha. Tamam garuu inni san hundaa'uu hin beeku san hundaa'uu wallaaleetini araan tana dhufee micoo mana kiyya jirtu hinumaa jaalala gaafatee waan hin taane waa meeqatti haasa'e jechuu hordoftoota kiyya. Kanaafuu isin duratti waa hundallee haasa'uu hin barbaadu immoo an wanni nan barbaadu yaani akka agartan akka inni itti jiru agarteemii fi waan inni itti jiru hunda akka isin bartan hin barbaadu. Hordoftootaaf daawwattoota kiyya wallaahi hin fedhu bakka an nam an addunyaa tanarraa dhiira waan biraatiin hin jibbu an. Yoo qabeenya midhaan waan namni jiru kana takka hin laalu an bes nama dhugaa tahuu qofa wanni nan laalu an dhiirarraa. Bes dhiirti san nama kijibaa natti taanaan immoo hagan duraan jaaladhe oliin jibbaan jibbus nin beekaa jechuudha. Kanaafuu an ammaan tana Umeeri jibbeetiin jira waan takka sirraan barbaadu amma ishee akkanarraa fagaatuun barbaada isinillee itti ragaa ta'a hordoftoota keenya. Wallaahi bilaa akka na tumee hinumaa namni amma jaartii utumuu dhiise hinuma hinumaa uleedhaan na tumaa jechuudha Umeeri namni amma jaartii utumuu dhiisee jira akka jaartitti hinumaa uleen na tumu. Hayi eessatti dhageenya nuti nama nama jaalallee tumu eessatti dhageenyeetu agarreewu takkaa dhageenyeetu agarre jaalallee fi nama tumu uleedhaan. Jaartii eeywaa yoo waa balleesse sanuu dur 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 malee amma. Eenyu? Seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maali yoo? Maali? Ha? Maal baana? Maal godhe jirtu? Hin beeku. Ha? Maal jettee? Hin beeku. Hin beeku. Maal jechuun hin beeku? Hin beeku waan hin godhu jiru. Maal hin godhu jiru si fakkaata. Isheen taa'u jira. Taa'u jirta? Maali yoo bilbila inni na jalaan kaafneef maal? Ishee meeqan sirra dawwalaa? Dhufutti hin jira jennaan nurra ciccittaa isa bilbila. Maa dawwalaa ooltan? Maa dawwalaa ooltan Eeyyoo maal? maa dawwalaa ooltan irratti? Maal yoo sirra dawwale? Maal narraa feetu Umeeri gahee? Sirra dawwaluuf mirga hin qabu. Hin Mirga hin qabu. hin Mirga qabu. guutuu hin qabu. Waan takka narra dawwaluuf mirga hin qabu. Maaliif Narratti si mirga hin dawwalin qabu? bakka nan jiru sin dhufina. Gaafa duraa sun akkana naan hin jeen. Gaafa duraa maaliif si ijaa gaafa duraa dhiiran si seegaa. Hai dhiiraan miti duubaan amma. Dhiiraan ta'e nan tuqina narkaanis. Nan tuqina ka'ee dana tun ta'e si gaa. Dhiiraan si amma dhiiraan miti. Dhiiraan miti ati amma. Dhiirummaa kee maaltu narraa fuudhee? Wanni sirraa fuudhe jana jinaa dhalaa taane taan hunda xarafa fooxaa isii qabattee fuyi. Dhalaa agartee takka birmaa waan kuttu. Dhalaa tani qoysanii dhalaa biroo kun Tajana jen siyyoo caaltuun tawaa meeqa jetteen siyyoo mana kana jirtu na bira duraan. Sanii kijibdiin jee Hin micoon. kijibdu mucoon nama kijiba beeku miti. Nama kijiba beeku miti. Ee. Akkami? Isin rasuula moo malaayikaadha moo kan Hin kijibneef beektu maali? kijiba waan takka. Kijiba hin beektu isin? Hin beektu. Kijibni isin amma si guutte kunoo Waan takka kijibaa miti. Kun guututti dhugaadha. akkami kijibaa miti? Sitti meetin jiraan ijaan si arguu hin barbaadu sis hin fedhu. Kalaas. Ni feeta na feeta Hin dirqiin na fedhu. feeta. Dirqiin si fedha. Ee dirqiin na Wallaa feeta. dirqiin nama fedhu Akkuma gaafa duraa gaafa duraa jette isin dirqiin na feeta. Sin fedhu dirqiidha. Ayyee akkam goota dirqiin taatu jaalalti. Hagan si kabaju ni beekta hagan si jaaladhu ni beekta nama ol caalchisee akkan si jaaladhu ni beekta. Dhuftee inuma halaalatti janajjantu san san hundi si hanqatteetini mucoo na bira jirtu inumaa sin jaaladha jettee ni waa meeqatti haasa'e. Micoota miin hin jee qoytu. Tun nama tani Nama ee nama taanaan jaalalti irraa si qabdee sin jaaladha jetteen. Isii deemu yaamee ammaan tanaa. Maal fi yaama sin mana yaaddoo jirti eega achi dhiisnee biraan dhufne. Isiirraa maal barbaaddaa hoo kalaas yoo barbaaddee machi bira dhaqi sin jaaladha jedhe mallee deebi'e. Ani immoo bakka Sin jaaladha maaliif hin jaan qoy? bakka hin jirurraa fagaadhu ani. Hin fagaadhu. Bakka hin jirurraa Hin fagaadhu fagaadhu. mana keessa hin dhufin. Hin dhufu. Kabajaa fidee Dirqamaan agartee hin dhufa. dhaggeeffadhu. Dirqamaan hin Eda dhufu. eda tumtee na fiduu sana agarteemi waan uleedhaan akkasii tumtee na fidde dhiira dhiira sin goggodhin sitti Hayi hime. dubo. Dubo maaliif Kabajaafis si jala deeme kabajaaf mana namatti yaa'iin goonu jeetiin hin garteemi sababa kiyyaa micoo namaallee tumtee achitti yaa'ii biraan goonu warri manaas nu dhufa jeetiin kabajaan si kabajuuf ammallee jechuun jala deeme malee sodaa sitti hin fakkaate. Sodaa miti. Sodaa miti. Na tumtee inumaa jaartii Kabajaan- na kabajaan namni sun jaartii waan fidu guddaa. tumuu dhiisee bara. Jaartii haadha manaa dhugaa sanuu garteemi tumuu dhiisee jira namni tani haa irraa qaban sanuu. Ati immoo waraansilee na tumtee dirqiin as na fittee kalaas. Waanuma ati jettuun godhaa Maali jechuudha. ayi wanni ati achi didduuf maali yaa? Maal Fedhe achi? taa'uuf mirga hin qabu. Mirga hin qabu. Hin qabdu ee mirga. Mirga hin qabu. Sin jaaladha naan jechaatiin na dhiira biraa jala deemta. Ammoo. Ee ati Ani amma maal mana sin yaaddu? jaaladhu sin jechu jira. Jammar mana yaaddoo dhiiraaf hin dhayne ni beekte mucaa jecha hin dhaqe. Tamaam waan duraan Maaliif beekte mucaa waan duraan naan hin jahin. Si galeemi Siin hin jaa maaliif siin hin jenna? Duraanis ammas jala deemu jirte. ammoo. Ee An wayin sini. ammaali. Maali? Ati moo ati dhalaa hunda jala fiigi. Afaan calli akkana hin jiin coonni kijibdii siin jee. Hin kijibdu nan tuqinaa. Ni kijibdi micoon. Hin kijibdu. Amma booda waan akkanaa nan hin jiin. Siin hin jaa ammallee arrallee borullee siin hin jaa. Hin jettu. Nin jaa. Deemta biraallee barbaadde jala deemee barbaadde dhalaa. Ati Magaalaa naaf jirtu fidde. guutuu Deemu jala naaf deemi. fidde. Ammoo ammaa namni sii fidde. Amma maaliif hin barbaaddu? Deem shaararra dhaabbadhu eeggadhu. Maaliif hin eeggadhu? Kanaaf siin beektaa waan hedduu. Hin eeggadhu. Akkasuma dhiirtii yaani dhiirtii faayidaa hin qabne akkasuma. Dhaluma taan isaan jala deemu. Caljii ammaa dubbii heddummeessuu jirta taa'i. Kabaji. Kai deem maaliif dhufta mana kana? Kai deem. Hin deemu. Kai deem. Hin deemu hin jeequ. Akkam taata duuba hin deemu. Kan fedheen ta'a. Humna narra laalachuu jirtaa barinumaa. Humna maaliin sirra laalatu? Ani hanga ammatti siin kabaju. Nama waan akka beektaa narra humna laalatan. Hayyee hanga ammaa ani siin kabaju jira maayil. Dubbii takka na wajjin godhu an sin fedhu sis hin jaaladhu aras borus hin jaaladhu ta'e. Duraan maaliif naan jette sin jaaladha? Duraan sin jaaladha ammas bor bar duraan sin jaaladha hin jenne bara. Duraan sin jaaladha duraan dhiiran si ta'e hin jeeba. Dhiira guutuu namaa argiteemi ta dhugaan nama jaalattu si ta'e. Amma garuu Maal agartee amma maal amma narra wanni harkisii dhalaa hundi jira akkana jechuun arge. Yoom na agarte qoya naa Sanuma arkee bara fala. Ni dhageessa malee na agarte. Takkuma dhaga'uu fi arguun takkuma. Akkamitti akka? Lannoo namni kijiba waan takka kijiba hin malee waa dhibba kijiban hin namni. Mee dhibbatanii sitti jibe'a. Ati miti bara. Micoonni kijibdeetu jirtaani. Ni Wanni kijibdee. jinni isiin naa himte san kijiban ta'u yoo takkaaf lama kijibatti hidhaate malee. Si galee? Hayyee. Ayyoo akkas. Hundi dhugaadhaa jechuudha. Wanni isiin naa Wanni isiin isiin jette jette hundi dhugaa. Waan ati jetteen ammas. Waan hin jeenu. Maal faana hin jeesin jette? Mee maal faana hin jeesin Sin jette? jaaladha ansi duraan. Isin jaaladha nama akkasii isin jaaladha. Jaaladha jetteen barkuma amala keessan si jammar amala dhiiraati. Isii saniin jaaladha jechaa nama jaalachuun amala keessan. Waan biraa sin fuudha sin jee naan jee. Ee sin fuudhaa moo wal fuunaa? Ani siin jaaladhu silaan jaaladhe qaatan fuudhee. Hayyee. San hunda kijiba. Kijiba san hundi Kijibe inni kijibdi micoon. Namni hanga kee kijibu hin jiru mee. Wallahi inni Ati kijibdi nama yaa. dhugaa takka fakkaata namni hanga kee kijibu hin jiru. Ani arras baruu si amanee si wajjin jiraadhu si amanee si hin jaaladhu. Khalaas. Na dhiisi khalaas narra hafi. Deema ammaan kanas mana hiriyyarraan. Wannumti asi fiduu maali sitti hime dhugaa jiru. Jalqaba maaliif sin jaaladhu naan hin jenne? Jalqaba sin jaaladha. Ammas badii wayii anarratti argite ani immoo badiin sirratti arge saniif si dhiisuu hin Maal danda'u. narra garte? Badiin tana. Tana eeywa. Kijibeessisaniif Nama badii mana tiyya. kiyya jiru sanuu Kijibeessisaniif badii tiyya. Eeywa eeywa keessummaa sanuu mana kiyya jirtu mucoo mana kiyya jirtu waa jechuun argitee nu mee duraanuu beekaan si dhiisa. Dila dhalaa jala jantu feesbuuk irratti miseenjaraan san hunda osoo arguun si dhiisa xanna ishee. Si galeemi garuu san gubbatti tana dabalate. Lafarrattis eegalte jana jana. Ta miidiyaarraa si gahuu dadhabee. Anaatu amma caaltu jala jala. Eeywa. Siitu caatu jana jana. Anuma. Sanuu sin jaalladha jetteen sanuu sin fuudhaa jetteen. Aywa. Si malee eenyu ree? Si malee eenyu? Halas deemi suma jaalladhu kaatti deddeebiiti. Jaalattii malee booda irratti jaalatti rakkoo hin qabu. Ani immoo anarraa fagaadhu bas. Amma ka'i deemu mee maa teesse? Maali? Ka'i deemu. Ka'i deemi. Yaaddoo yaammatta. Isheen hin deeme yaaddoo yaammatta. An jecha naan hin deemin. Yaaddoo yaammachuu Hin deemta. beeksi. Yaaddoo mana kiyyaa maal godhe? Ee haa isa Yaaddoon jaartii yaammachuu. qaba ilmaan qaba. Irraa gabbuu yaaddoo. Maal mana isaatti dhayxeeni isa jaalalaaf jecha. Mijoof jecha dhaqeen si jechuudha. Micoo jecha hin dhayne isaa jecha dhayxee. Kan irraa gabbee. Dubbii guddaan barbaadu jecha naan hin deemin kan gabbee. Hin boo. Hin Kan boo. irraa gabbee. Hin boo. Isaa isaa sumayyaami anaaf inni illee wajjumaa. Booda isa maaliif iyyaama miti? Yaame haa deemi duraan isa. Maal walitti qabnaaf iyyaame isa? Ee haa isa Yaani yaammachuu amma bayna. tana an Isa yaammachuu bayna. kijibni kan isirra qabamnaan waa'ee yaaddoo ta'e. Ee isa yaammachuu. Isa yaammachuu Walitti fidin waa'ee yaaddoo ta'e. Kijibni kan isirra qabamnaan. Harka gad deebisi gaafi dhalaa. Deebisi. Ati dhalaa Maal if kabaji. natti If Mana kabaji. kiyya jirta beekadhu amma. If kabaji harka gad deebisi. Mana kiyya jirta umayee. Mana kee jiraadhu. Mataa kan sibiilaan adda sin baasne. Umayee kan irraa gabbee osoo mataa kan sibiilaan adda sin baasne. Harka gad deebisi. An dhalaadha jeemsa kabaju Mana jira. kiyya jirta wallahi sibiilaan mataa bakka lama si godhaan. Dhalaadha Akka jeemsa eedatti kabaju. sin kabajan edda mana namaa jira. Harka gad deebisi. Hin deebisu. Haa duboo akkam akkamtuu feeta? Akka fedhan ta'a. Natumuu feeta? Holla tumi mee akka eedaa sanitti umayee. Natumuu feeta? Holla tumi akka eedaa sanitti. Natuma kasii natumuu deemaa bara. Sin tumee mana kiyya jirta yoom si tume yoom dhiise. Hayyee. Kan irraa gabbee Hin boo'a hin boo'a qonna baasi. Hayyi. Narraa gabbee dubbii guddoo hin danda'u mee deema. An bar dubartiidha jeemsa kabaju jira. Dubartii ittiin kabaja keessa Asitti tumti sun wal maal? qixxeessa. Eeda tumti sun waraansillee itti baafattee nama akka dhiira nagaa. Ati maali wanni achitti duutu maal irraa qabdu Waan yaaddu? fedhidha bakka hin fedhu fedhu shaararra oolleen buluu danda'a namni na gaafatu hin jiru ani. Ni jira. Hin jiru na gaafachuus hin Maal na danda'u. sobde duraan jalqaba maaliif na sobde? Waan takka walitti hin qabnu naaf. Waan takka walitti hin qabnu Sin jaaladha maal nan jettaa jalqaba. zamaan sin jaaladha. Si galee miti gaafa dhiira dhiira si seesan sin jaaladha amma sin jaaladha. Ammallee dirqii na jaaladha. Dirqiin sin jaaladha. Na Si jaaladha. jaalachuus hin danda'u jechuudha. Mataan dhukkubsi narraa gabbee mee? Hin ba'uun jee. Narraa gabbee. Sani lolloon taasa hin ba'uwa. Akkam ta'uu danda'a? Walis qixxeessaa Ee amma fa'a. kolloo kolloo natu mimee arrafaa mana kiyyatti. Natu mimee ammoo mee. Taa'ee asittis diriirsee wal qixxeessaa taa'e. Ilmaa sokkata sokkata eenyu fudhate? Siiha. Sin dhawan canjii. Umee hin danda'in. Sin dha. Nan dha'in. Sin dha. Nan dha'in an jaartii ta'e hin taane. Jaartitii. Jaartitii yaa dirqiin jaartitii. If kabaju sokkataan nan dha'in. Sin dha waan jeer. Deemi numaa nan jettaa Na dha'i mee lamma tokkotti. Sin dhahee. Numa. Numa. Na. Na. Umee. Nan tumina. Sin Nan tumina. Nan tumina narraa gabbee. Narraa gabbee. Narraa gabbee. Narraa gabbee. Canjii yaa canjii. Dubbadhu amma. Fireemsanii. Way miidhame. Deem gattaa yaa deem. Taa'u. Maal wallahi uu jeetiin kan akka arabni kun dhufee asi. Akka gurgurtuu si ciran godha. Eenyu? Arabni. Sittiniyya. Sittiniyya moori deemtoota. Mee siin namaa sagalee xiqqoo. Sittiniyya. Siin namaa siin namaa. Niyya. Naga lakkis naga lakkis mee gadda haa. Hordoftootaaf daawwattoota kiyyaa agartanii miti umeeru kun akka itti na tumuun jiru ammallee as na fidee jecha asitti illee dhufee yaa'ii na godhee amman tan araba kana sitti yaamennaan fiigaa kute sodaate. Kunoo na tumuun jira. Har'a booda asitti deebi'e wallaahi askaraan isa qabsiisee isa hidha. Mee mana kana deebi'u meeri.